بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أما بعد، در درس سورة القمر جامت، isiin suuraa Makkaati. Aayata 44 malee, ammas 45 malee, ammas 46 malee, hangisan ta Madiinaati. Aayaanni isii 55, lakkooysi isii 54, kalimaan isii 342, harfiin isii 1423. Isiin eega Suuratu Xaariqii buute, والسماء والطارق boodaan buute. Kan achi booda buutee ammoo olit kaayamte. وآي القرآن وسور القرآن ما jenneen. وآي القرآن وسور القرآن توقيفي jenneen. Waan akkana godheef Rabbumaaf beeka jennee dhiifnaa jennaan. Akkanuma qaraamte nabii biraayi. المناسبة لما قبلها، munaasabaan waan isii duraa: أزفت الآزفة ليس لها من دون الله كاشفة jechaati as dhufe. Qiyaamaan dhihaatte, maa kokkofaltanii afaan bantanii hanjamaa diinit gootan? Qiyaamaan isin jala dhihaatte jechuutu dubbatame. Kanaan xumurame. Qiyaamaan dhihaatte, maa Rabbiin gabbar, maa Rabbiif hin sujuud? Isin jala dhihaatte, hin sujuuddanii, hin gabbartanii Rabbi jechuuni xumurte. اقتربت الساعة jechuun eegalte. Ammaas suuraan tun isla walitti olloomina qabdi, olloomina walitti dhiheenya qabdi. Munaasabaa isaan jidduu jiruu jedhanii, Qur'aanni waan wal quba qabaachaa deemaa takka jechu. Ayatoowwan illee, suuroowwan illee walitti diramaatuma deemti. Gaari, اقتربت الساعة, qiyaamaan dhihaatte jechu. اقتربت الساعة, qiyaamaan dhihaatte. وانشق القمر, jiinilleen baqaqee. اقتربت الساعة وانشق القمر, qiyaamaan dhihaatte, jiinilleen baqaqee. Qiyaamaan dhihaatte, jiinilleen baqaqee jee. Jiini baqaquun mu'jizaa Nabi Muhammadiifi. لما سألوه, waggu gaafatan Nabi Muhammad, آية, milikkeeta waggu gaafatan, kuffaarri Qureeshii qaba. Milikkeeta nabiyyummaa keetii nutti agarsiisii yogguu isaan ja'an, achiif irraa darbee laal. Milikkeeta nabiyyummaa keetii nu garsiisii isaan ja'anii milikkeeta gaafannaan, فأراهم الله عز وجل, Rabbiin isaan garsiise. انشقاق القمر, baqaquu ji'aatii isaan garsiise. Jiini baqaquu isaan garsiise. Ji'aaf bakka lama baqaqee, bakka lama yoggaa baqaqu, bakka lamatti yogguu baqaqu, baqaqaan takka gaaraa fi qubeesii gubba buute, baqaqaan takka immoo gama kaan kuttee, hamma gaarri takka'u gaarri Hiraayi baqaqaa lamaan jidduutti hafutti. Baqaqaan takka gaara achi buute, baqaqaan takka gamana buute. Akkasi gaarri nu baqaqaa lamaan jidduutti hafee. Duuba jiini baqaqee bu'uun lafa bu'ee moo baqaqeetuma bokkumatti hafee, baqaqeetuma samiirra keessatti hafe? Bokkuma jiruu baqaqee gargar siqe malee lafarra gabbu'ee lafarra dirgimjee jechuu miti. Lafarra yoo gabbu'ee haadha cinni guddaadha bara. Waan makka fuutuu miti. Jiini guddaa waan ta'eef gabbu'een jedhamu. Baqaqaan takka kana gaara gubbaa kara kaanitti hafte. Baqaqaan takkaas karanatti hafte. Aduun yogguu baatu takka yogguu seentu, aduun gaara irra gattee isin jennure. Gaara gubbaan aduu yogguu gaara tokko biraan seenuu deemtu, warri gaarri isaanii achi jiru maal jedha? Aduun gaara baarreetti irra gatteessa, uuma gaara mul'ataatti irra gatteessa jedha yogguu seenuu deemtu. Wayi gaara irra taa'uudha, addeella gaaraa geesse jechuudha. Addeella gaaraa geesse jechuun gaara mul'ataa irra dhufte jechuudha. Addeella gaaraa geesse jechuudha. Riwaayaaleen gaara irra buuteettu san gaara irra gatteesse jechuudha sun baana malee zaahirumaanuu jiini lafarra gabbu'e jechuu miti, beeka. Akkasii hubadhaa, bakka kana namni hedduun akkasii namaa fassara. Haaya naqli Haaji Mahammad Taraaraa akkana jaa addeella gaaraa dheeyxe jechu kofleetuma addeella gaaraa dheeyxe jechu malee gaararra gabbuutee lafarra teeyse jechuuf hin barii nama gariitu gaararra gabbuuta sina waan jaa akkasii bareedaadha akkasii irra fakkaataa hokaa tafsiiratti jiininii fi aduu waan gurguddoo yoo gabbu'an nu ukkaamsanuyi waan addunyaa irra guddooti jaama. Tanaafin akkana isinii fassire laal. Akkanaatu irra sawaaba, irra owlaadha. Addeella gaaraa dhaqumaa fi addeella gaaraa irraa achi siquma san baana bakkuma jiranii, bakkuma jirtu sanii. Wanshaqqa alqamaru jiini baqaqe, iqtarabati saa'atu. Maal? Hmm? Eeyyee. Marabba. اقتربت الساعة قيامان dhihaatte وانشق القمر jiinilleen baqaqee jecha. Ee Nabi Muhammad gaafatan milikeeta fidi jennaan alaa fashahaduu jeen kunoo arkaa milikeeta nabiyyummaa kiyyaa arkaa jeen halkan sun dhaabbatee jecha. Akkasumaan amanuu didan duuba kuffaarri Qureeyshii. Wa in yaraw aayatan jee. Wa in yaraw yoo arkan kuffaaroowwan Makkaa kuni aayatan milikeeta takka yoo arkan, mu'jizaa nabii yoo arkan, yu'riduu irrumaa garagalan. Wa yaquuluu ni ja'an duuba sihrun mustamir ja'an. Sihrun mustamir sihrun qawiyyun jechuu isaaniiti. Sihrii jajjabaadha wanni Muhammad fide kuni sihrii jajjabdu nuf fide malee waan biraatiimi takkaahuu mustamir dawwamaa kan ta'e sihrun mustamir falfala dawwamaa falfala jajjabaa sihrun qawiyyun jechu sihrii jajjaba Muhammad nuf fide malee mu'jizaa miti uma siin je'anii je'ini bar guyyaa sunu Ji'a baqaqee bakka lama bahe ka arkan kana sihrii nu godhee ija teenya fakkeesse malee jiini baqaqe hin jiru jedhanii didanii bar. Ajaa'iba! Jarri oduma akkana jedhanii dhuman laal. Wakazzabuu kijibsiisan, wattabacuu deeman, ahwaa'ahum fedhii lubbuu isaanii jala deeman. Wakullu amrin cuftummaan hujiituu mustaqir qubattuudha. Wakullu amrin cuftummaan ballama Rabbiituu mustaqir qubattuudha bi ahlihaa abbatti qubattu jechu. Wakullu amrin wa'ada Allaahu bihaa jechu dubbiin tun. Wakullu amrin wa'ada Allaahu bihaa jechu kulliin amrii Rabbiin ballameetuu Mustaqir, qubattuudha, jechuun abbaa kheyrii ballameefiis kheyriin isaa, abbaa jannataatiifis jannanni numa dhufti. Abbaa azaabaaf azaabni ballameefamees ittuma dhufa jechu. Jannataa azaaba sun ittuma dhaquu teeysanii jechu bar. Wa kullu amrin cuftummaan amrii Rabbi biraa taateetu mustaqir jechuun qubattuudha numa dhufti. Takkaahuu cuftummaan haasawa Rabbiitu jechuu ni taha. Cufti haasawa wanni Rabbiin haasaawe sun tun cuftinuu mustaqir, qubattuudha ka Qiyaamaan ni dhuftiin inni je'es numa dhufti. Isin ni duutaniin je'uut qaaxaroon teessan hogguu geeyse numa duutan. Wanni Rabbi Qur'aanni haasaawe sun tun cuftinuu mustaqir, qubattuudha numa dhufti. Ka qawlihi ta'aalaa likulli naba'in mustaqarrun wa sawfa ta'lamuun akka je'e san. Likulli naba'in cufa oduu Rabbiitiif, cufa oduu Qur'aana kanaatiif mustaqarrii jira, mustaqarrii jira, gizee isiin keessa taatuu jira jechu. Hogguu Rabbiin kullu nafsin zaa'iqatul mawti je'es guyyaa itti si dhuftu takka numa qabdi. Nama kheyrii dalagateef jannataa jira ta Rabbi je'es numa dhufti. Nama hamtuu dalagaaf azaabaa jira je'es numa dhufti. Addunyaan akka gara gaggalte ta Rabbiin je'uus gara gaggaluu sun ittuma dhufta kaa. Guyyaan tokko arkata, guyyaan tokko dhaba, olii gad gara gaggalti ta Rabbiin je'u tanaas numa agartan gaa. Likulli naba'in mustaqarrun gaaf garii namichi ni tujjaaraa gaaf gariis ni miskiinaawa. Gaaf garii aango arkataa gaaf garii aango dhaba. Gaaf garii fayya arkataa gaaf garii fayya dhaba. Yudabbirul amra jaa kaa Rabbiin amrii kana gara gaggalcha waan je'u tana hunda ittuma dheyna ammaas. Ittuma dheyxan jee hanquun qabdu. Likulli amrin mustaqir jechuun akkasi. Wakullu amrin cuftummaan oduu Qur'aanaatu mustaqir qubattuudha. Wakullu amrin cuftummaan amrii Rabbiin ballameetu cuftummaan ballama Rabbiitu mustaqir qubattuudha attuma dhufuu teeysanii jechu. Walaqad jaa'ahum. ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر حكمة بالغة. فما تغني النذر. فتول عنهم. فتول عنهم. فتول عنهم يوم يدعو الداعي إلى شيء نكر. أكسم لي فتولى جامع فتولى جامع أكسفون ججبت سوران تذكرتك ججباتا ديما قتلو كتبدا قتلو قيبدا علماء ولي أرماغدين قرآن تكو ججبنا قبل ما ججباتا ديما أكما ججباتو سنة ترى معناه ساكس وطرت أقول ما قلت النيم يا وجين دبتي وكل أمر مستقر كزتنينغا وكل أمر أنا ما جنما ها شفتي بلا مربي جنة تكاو شفتي هدو قرآن إني شفتي هدو قرآن لكل نبأ مستقر وجه السر تفسير القرآن في القرآن أولى تفسير التنزيل في التنزيل أولى وكل أمر شفتم ما هدو قرآن بناته مستقر يجونه قبطون جزء تاسو مغبت تكاو شوف بلا مربي بلا ميتيفو مستقر وسما جرجيز سنة تفتجج خير تاسو شر تاسو ولقد جاءهم رجاء إسان الدفه ولقد جاءهم رجاء كفار وتمكة خن الدفه من الأنباء أدو ورد الرات الدفه جج ما أقصى ورد الرات الدفه جج ما أقصى ورد أبوك خنا سامي أكنا ما قالوا ولقد جاءهم رجاء إسان الدفه كفار وتمكة خن الدفه من الأنباء ما أقصى ورد الرات الدفه ما فيه مزدجر وان أوركمين سي خيزت هيتو إنسان الدفه سلا أوركمني جج وان سلون أوركمني أوركمين سي خيزت هيتو إنسان الدفه تم كفر مرة إنسان أوركمني سلا أوركمني جج ولقد جاءهم رجاء إنسان الدفه من الأنباء يجون أدو وردر الرات الدفه ما فيه مزدجر وان سي خيزت أوركمين سي هيتو الدفه سلو خدور كمن تاتي كفر مرة حكمة بالغة قرصة هونغاغياتي تتلفه حكمة قرصة بالغة هونغاغياتي تتلفه لا من الأنباء ما فيه مزدجر مسنيبة حكمة بالغة بكم هونغاغياتي تتلفه قرصة هونغاغياتي تتلفه فما تغني النذر الذين نوايسان دروم سندوبه الذين نخين سوى إساني فمان كوني يكو كيبلو دبنك كيبلو دين حكمة بالغة بكم سهم كغياته تلفه غرسهم كغياته تلفه فما تغني النذر دين نوايسان ترجج فتولى عنهم جرب دوبا فر الراغرغل محمد وجين فتولى عنهم الراغرغل فر هذه الآية منسوخة تكتشكم منسوخة هندسة محكم جنة تكتشكنا مالي هندسة محكم تكتشكنا منسوخ فتولى عنهم الراغرغل يوم يدعو الداعي ويا يا ما يا مد فجيم وديس اذكري قدر مما بكهنتس تلچا كذا تلچا دينا اذكر دبد وديس محمد يوم يدعو الداعي ويا يا ما يا مد فجيم بيا وديس الى شيء نكر غروان انسان بين تخيسان يامو درك يا ما بكذا كارغني بين وان انسان تكام بين يا ما بر ميزان حسابا صراطي واحد وان تكان من بين الى شيء نكر نكس فتولى عنهم جنة معنانا چتامي غتمته اچر دبچو دبر سن دورك حرام جنة چر دبر سن اما تلاوة قرآن کو تلاوة قرآنه چر دبر سن حرام وقف اللازم جاء هذه الوقف وقفين كني يسمى وقف اللازم جاء تلزمك سقب چر دبر سن قب دورك حرام شرعا كشريعة لقوله تعالى يشرب بنيت ورتل القرآن ترتيلا يجوسن قبني چر دبر سن حرام جنابا چر دبر سن حرام يجوم میں دلیل يوجا ورتل القرآن ترتيل وقرأ القرآن تجويد قول تجويد يسو قرآن تولچو يجو مثلا يوم دغان تولچ نگا فتولى عنهم يوم يدعو الداعي تني قرات تولچ نگا قرآن ون تجويد شيخ الرابرتني بوانا كنا كيس جرا. Fatawalla canhum, irraa garagali yaa ergamaa kiyya Muhammadoowi. Qabla al-amri bilqitaali mansuukhu al-hukmi muta'abbidu tilaawaa jedhaniin, osoo lolatti hin ajajamin duratti jechu. Yawma yad'u ad-daa'i ilaa shay'in nukur, akkana je'e dubbii lafaa kaatu. Yawma yad'u ad-daa'i, guyyaa yaamaan yaamuun dhufa je'i mee odeeysi yaa ergamaa kiyya Muhammadoow, ilaa shay'in nukurin, gara waan isaan hin beeyneetti kan yaamu, gara waan isaan takkaa hin arkiniitti ka isaan yaamu dirree qiyaamaatti. Koottaa jeekha. Gaari, yoo walitti oofne hoo wanni inni haraam isiniin je'uuf, fatawalla anhum yawma yad'u ddaa'i jechu taha, walitti dhaawatu, walitti dhaawame. Irraa garagali guyyaa yaamaan yaamu sun irraa garagali jechu taha. Guyyaa qiyaamaa sun ummata kana irraa garagali jechu taha. Guyyaa sun da'waan hin hafne, da'waa isaaniitii fi lolli jihaadnilleen hin hafne, jihaada itti hin godhinii, isaan irra hin laalinii, isaanin hin lolinii irraa garagaliin hafteeree guyyaa sun? Hin hafne. Duniyuma irratti qa fatawalla anhumiin. Tanaafii achirra waqfiin sun waqful laazimi jennaan. Kulli waqfii miim qabduu milikeeta. Milikeeta mallattoof miim xiqqaan tokko kan irra taa'u waqful laazimumaa bira hin dabarsitan. Gonkuma hin dabarsinaa bakka san irruma dhaaba. Yoo walitti dabarsan ma'anaa walin laaqama. Qur'aanni haadhaa balaaghun jedhe. Kaafira geeyfamuuf dhufe Qur'aanni. Nama geeyfamuuf dhufe. Hoggu namatti hin geeyseettu sun fatawalla anhum yawma yad'u daa'i achitti yoo itti geeysite. Ahaa, guyyaa qiyaamaa sunuu irraa garagali jeeni hidhaan dhufa. Hin fahaman tahuu dhufa. Fatawalla anhum jettee hoggu dhaabde ni fahaman warri Arabii beeku. Yawma yad'u daa'i ilaa shay'in nukur hoggu jette ni fahaman. Udhkurii qaddaramaafi. Haaya, akkasi qabadha. Fatawalla anhum, irraa garagali Muhammadoow jee. Qabla al-amri bilqitaali mansuukhu l-hukmi muta'abbidu tilaawaadha. Yawma yad'u daa'i, guyyaa yaamaan yaamuun dhufa jii odeeysi. Ilaa shay'in nukur, gara waan hin beeyneetti jettanii. Khusha an absaaruhum, ijji isaanii xiqqaattuu haala taateen. Yakhrujuuna minal ajdaathi, qabroota irraa ni bahanii bar khalqiin jechu. Ka'annahum, akka waan isaan jaraadun muntashir, awwaanniinsa faca'ee haala fakkaataniini. Yakhrujuuna minal ajdaathi, Qabroota irraa ni bahan, ka'annahum jaraadun muntashir, akka waan awwaanninsa faca'ee haala fakkaataniini jechu. Ka'annahum, haala fakkaataniin, ka'annahum, akka waan isaan, jaraadun muntashir, awwaanninsa faca'ee haala fakkaataniin, awwaanninsa akkana ori'u sanuma fakkaatanii heddummina keessaa fi orihuu keessa. Ka'annahum khushaa'an absaaruhum, ijji isaanii xiqqaattu haala taateen guyyaa qiyaamaa sun jechu. Xiqqeenyi kun hedduu ijarraa nama beekamaa jedha. Namichi hogguu rifatee waa sodaate ijarraa beekan jedhan, ija isaatu sodaattuu takka taha. Ija isaatu xiqqaattuu takka taha. Ija guutuu waa akkasi laaluu hin danda'u. Suuta akkas jaate. Miskiinnatee ka'a. Way ajaa'iba wallahi wal. Khushaa'an absaaruhum, ijji isaanii xiqqaattuu haala taateen. Ee, guutumattuu ni xiqqaatan gaa, zaata guutuu xiqqaata. Ija keessaa dubbachuun kuni ijarraa hedduu xiqqeenyi beekama jechuufi ija keessaa dubbate malee zaanni isaanii guutumattuu xiqqaatoo haa isaan. Ijaa xiqqaataa qaamni kabaja qaba jechuu namaan kannu. Ee, ija keessaa dubbachuun ija tanarraa hedduu xiqqeenyinii fi rifanninii fi sodaan beekamte. Yogguu waa sodaattee rifatte ijuma tantee tanarraa si beekan jechuudha. Tanaaf khushaa'an absaaruhum jee maamme. Khushaa'an absaaruhum, ijji isaanii xiqqaattuu haala taateeni gama dirree qiyaamaa yaamamanii bar. Ayyee, yakhrujuuna, ni bahanii, min al-ajdaasi, qabroota irraa ni bahan jee. Ka'annahum, isaan kan fakkaatan, jaraadun muntashir, awwaanninsa faca'aa ta'e kan fakkaatanii. Oguu gama dirree maasharaa yaa'an awwaanninsaa malee hin jettu. Heddumminaa fi horii isaa jechu. Haa, bakka biraatti immoo kalfaraashil mabthuuthi jedha. Akka billaacha facaafamee akkasin wal keessa makan jedhe, wal keessa mixanii. Kuun achi ori'a, kuun as ori'a, dhamaan yaa'anii kara deemanii fi kara yaa'an walii wallaalanii dhamaayyummaa irraa wal keessa akka billaachaa mixan jedhe. Billaachi kami gizee gadi? Garii gad ori'a, garii achi ori'a, garii as ori'a. Akkana wal keessa laaqamaa bara. Kalfaraashil mabthuuthiin akkasi. Haaya, duuba isaa kun immoo kara dirree maasharaa ori'an akka awwaanninsaa ja'a wal hin diduu yoo ja'an wal hin diduu jennaan. Jalqaba hogguu qabrii irraa facaafaman sun takka namni dhamaayyaaweetuma rifatee achii bichi ori akka billaachaa sun. Kuun achi jee kuun karas jee o'ori'an jechuudha. Eega sanii immoo kara dirree maasharaa jedhamna. Qaxxixaa laala akkuma awwaannisaa namni awwaannisi bar haruma tokko yaa'an agarre. Haruma tokko horii hogguu baqaa yaa'u awwaannisi baqatee kute. Akkasuma karaa dirree maasharaa akka awwaannisa faca'ee faca'anii fanaqu jam'an beena laayateen aayanni lamaan waliin didu akkasitti kukas jalla. Haaya takkaa'uu rubbamaa dirree qiyaamaa keessattis wal keessa faca'uun sun numa argama. Yawma yakuunu nnaasu kalfaraashil mabthuuthi. Gaafa ummanni akka awwaannis akka billaacha faca'ee ta'u bar guyyaan qiyaamaa dirruma qiyaamaa tana keessatti wal keessa mixanii kun achi haa kun as haa. Masjidul Haraam tana bakka takkaa jiratan akkasitti dirree qiyaamaa fakkaattu. Kun gash haa kun as haa kun achi haa kun as haa akkasuma wal keessa mixan bakka takka. Bakki biraa akkasii irra wayyaa. Addeellee takkittiin sun addeella funtuqu toohidii daaru toohidii karaa aanu tokko karaa daaru toohidiitti aanu san gizee salaata irraa baha. Qiyaamuma sun iyya daddaa'u. Kun achi yaa, kun as yaa, kun masgiida kiyya, kun irraa ol yaa, kun deeyla kana achi qaxxaamu, kun achi deeyla kana as yaa. Baruu waluma keessa mixanii jeequ salaata irraa bahan booda. Hogguu dhaabbattee kana eegee ajaa'iba itti oola. Billaa achuma sun seeta. Alaama sanii jira. Gaari khushaan absaaru ijji isaanii xiqqaattuu haala taateen jira. Yakhrujuuna min al-ajdaasi qabroota irraa ni bahan. Ka'annahum haala fakkaataniin jettuus ni taha. Ka'annahum isaan kan fakkaatan jettuus ni taha. Jaraadun muntashir awwaanninsa faca'e fakkaatanii akka waan awwaanninsa faca'ee haala tahaniin jechuudha. Muhxiciina jarjaroo haala tahaniin ila daa'i gara yaamaa sunii jarjaroo haala tahaniin. أيتها العظام البالية وروح الفانية وشعور المتفرقة وأجسام المتمزقة هلموا إلى الحساب. جي خيام سن خوتا كما قرماتا هي كما در ربي جي خيام سن كما يا ما سني حال في قوتا هنيني مهطعين يجون جرجروا حالة هنيني إلى الداعي قرأ يا ما إسان يا موسى نفيقا. يقول الكافرون كافرتون نجان دوبا هذا يوم عسر ويانا الراهم ويا جبا كومتانا. هذا يوم عسر الله ويانا الراهم ويا جبا كومتانا. على الكافرين غير يسير. مالجي يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير. أكجوسني قيان سن قيا جبادا فذلك يومئذ يوم عسير قيان سن قيا جبادا على الكافرين غير يسير. كافر توتر روالا فامتي ورقوچي كغبو فاجرا بركة بين جبتو يعني علماء تفيس ودم ليلة ذكره يومئذ فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير. بويا بويا غير والله دبين جبتو. هذا يوم عسير جا كافر. هذا قيان الراخن يوم عسير قيا جبادا وي قيان قيا جبادا قومتانا وي ايسما سناي قيا كافر جو مالك ايون ندلت قيا كافر جو با مالو ما في دلت سلان دلت چبات دهي سلان دنيا رت امم بات دهي سلام مخادغاته ہے قيا دغ ابو برجج. هذا يوم عسير قيان الرا قيا جبادا جان كذبت يمه كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر فدعا ربه أني مغلوب فانتصر ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر وحملناه على ذات ألواح ودسر تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر. Akkasi. Kazzabat qablahum warra keessan kanaa dura kijibsiifte Muhammadoow. Qawmu Nuuhin qawmiin Nuuhii Nuuhii kijibsiisan jeen. Kazzabat kijibsiifte qablahum kuffaarota Makkaa kana durattu qawmu Nuuhin qawmiin Nuuhii kijibsiisan. Fakazzabuu abdanaa gabricha keenya Nuuhii kijibsiisanii. Sunuma bayaansi amma kazzabat qablahum qawma Nuuhinuma sun fassaree beek. Sanuma bayaansi jedhanii. Fakazzabuu abdanaa gabricha keenya Nuuhii kijibsiisan. Waqaaluu ni jedhaniini majnuunun kun maraataadha jedhan. Wasdujir jedhaniin haa oofamuu oofaa waliin jedhan. Wasdujir arrabsaa oofaa ganda keessan keessa ari'aa bakka keessa bakka gartanitti numa arrabsaa ari'aa waliin jedhan jechuudha. Waqaaluu jaan majnuunun maraataadha wasdujir haa oofamuu oofaa waliin jedhan. Haa arrabsamuu arrabsaa waliin jedhan. Fada'aa rabbahu rabbii isaa kadhate duuba. Eega amata kumaati 50 malee jennaan. Fada'aa rabbahu rabbii ofii kadhate eega ama 1000 keessa ture ama 50 malee jennaan. Falabisa fiihim alfa sanatin illaa khamsiina aamaa akka jiru sanii. Rabbii isaa kadhate eega waggaa 1000 toohiidan yaamee ama 50 malee toohiidan yaamee ol qabee gad qabee as qabee achi qabee kophaatti himee bakka takkatti itti himee suutatti itti himee ol fuudhee itti himee akkayyu godhee eega laale booda Rabbii ofii itti lallabee Rabbi kadhate. Annii maghluubun jeen ani injifatamaadha yaa Rabbi injifatamee na didanii na injifatanii reebichilleen hammaate lakkumaan reebichi hammaata abboottii duraanii irra ijoolluma amma dhufte tanaatu irra naa hammaate ijoolleen maraataa dhawaa jette dhagaanis na dhooyte ijoolleen uleen na dhooytu malee na bira hin dabartu yaa Rabbi amma taatu gaa obsa fixadhe yaa Rabbi kiyya naa isaan jidduu firdii takka garaa kiyya gubanii na affeelanii yaa Rabbi garaa na qabbaneessi firraa jee kadhate gabba. Kam taaree amma 1000 daawaa godhee godhee godhe. Fada'aa rabbahu rabbii isaa kadhate. Annii maqluubun an injifatamaadha yaa Rabbi. Munoo dhalaa ijoolleelleen dhagaan na ariiti. An fofame ganda keessa akkanan na ari'e na reebanii. Yaa Rabbi dirmadhu jee. Fantasir jechuun dirmadhu jechuu bara. Yaa Rabbi naa dirmadhu yaa Rabbi naa tumsi kaa jee kadhate. Duuba Rabbiin maal jeeni? Haaya hulaa maanni tolchi jee. Doonnii takka tolchi jeen naatu si beeysisa mee doonnii takka tolchi jee. Akkasitti doonnii tolchuu eegale. Yogguu inni doonnii tolchuu eegale yaa Nuuh jedhaniin kalee ati nabiidha har'a najjaara taate oo akka dhiiraa akka ogeessaa jedhaniin. Tana hoo eenyu si barsiise eessaa qaraate gaa? Hoo qaallichi maraate dhiyoo tanatti hoowwuu ta'e kanuma halkan waa qaaqaa godhaa bula. Halkan woomoo ni cafaqaa inni kana qau qaa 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 wantichi godhaa malee masbaara. Haasawanii tuma ganda keessa hoo maali jira isaa irraa hoo maal akkana godhaa hoo qaallichi waliin jira. Qaallichi hoo ganda keessa qishnaan jiru ree warri qishnaa gurguratu qarree irra yaa'ee galgala amma hirriibni bilchaatu. Awoo dhiyoo tana malee goobanaa fi dhaloota itti kaate qaallichatti kaate jedhe. Itti kaatee dhiyoo tana baatti oowwite itti shiddeeti halkan alumaa qaaqaa godhaa bula kunoo jedhani wal. Itti qawlan jamaatti godhanii yoo nuu jedhanii ganama gubira dhufe. Awoo oo eda waa hirriiba akkana jedhanii eda waa hirriiba qabdu ittuma bulte. Awoo dhiyoo tana isitti oowwite immoo jedhanii wal. Haya qishnaan akka raajiin guyyaa tokko qishnaan nuti isinuma goona. Oo jarri waa ta'u ta'u. Yaa Nuuh jedhani qalee nabiyyiidha. Har'a ogeessa jedhani. Akkasi doonii tolche. Eega inni doonii tolche Rabbiin maal godhe? Bishaan dachii samii oli gad lakkise. Fafatahnaa ni banne. Abwaaba samaa'i holoowwan samii irra banne. Bimaa'in munaamirin jechuun rooba jirkaa ta'een irra banne. Fafatahnaa ni banne, abwaaba samaa'i huloowwan samii irra banne, bimaa'in munhamir rooba jirkaa taheen irra banne, rooba jirkaa tahe itti gad eegalle fuudhirraa. Numa azaantallee sila waamaan balleessine immoo fuudha sayilantiin goone. Inumaa cufuu dideewu. Fuudha qaala. Cinaacha irratti itti xiqqeessa. Jaba. Irraa fuudhaa. Mootummaa Amiiraa otoo hin dhuftu. Eh? Walau kaanat tan Amiiraa illee osoo taate nama kun alaatti. Halagii isaa. Koodii wallaale. آية ففتحنا أبواب السماء ولوان سمي إسان الرنبن بماء منامر روب جركاتين الربن بشام بوفا موسى جباتين أكن يجون أفان كنيت روب جركاتين جي Bimaa'in munsabbin, bishaan buufamaa ta'een. Bimaa'in munaamir munsabbin insibaaban shadiidaa, buufaminsa jabaa ka buufamu san saniin itti saniin rabbanne. Akkana jechuun afaan keenyatti gabaabsineetuma rooba jirkaa taheen olaa samii irra gabbanne jennaan. Rooba jirkaa ta'e itti gadhiifne, jirkaatti ure boo gadhiiftuma jirkaa kanatti ure dawwuu. Jirkaan sun bar sa'aa takka namatti teenyaan galaana kana ol fufuudha lafa tanarra. Bimaa'in munhaamirin jechuun rooba jirkaa taheeni holoowwan samii banne. Ammaas kana qofatti hin oolchine, wafajjarna al-arda dachii ol dhodhoofne, wafajjarnaa maddisiifne, al-arda dachii maddisiifne takkaahuu dhoofne, cuyuunan laggeen haala taateen dachii tana bakkayyumaa burqaa Rabbiin ol gad lakkise. Hundi bakkayyuma. Hattaa manneen keessaa illee fut burqaan qaba. Hori ham mana keessa silaa mana keessa ta'anii mire burqaan mana keessa itti ba'e eessa ta'a? Manni itti guutame hori ham bahan namu akkasi manaa gad jiise boo tuuta kuffaaraa kana. Warra kalee hanjamaatti godhee kaallichatti oogite oomoo cafaqaa bule jaan kana. Hundi isaanii manaa gad jige boo. Hori hanga karam hori hanga kun gaara baana ja'a kun muka horra ja'a. Akkasitti duuba wafajjarna al-arda dachii dhodhoofne uyuunan laggeen haala taateen ni dhoofne. Faltaqa al-maa'u bishaan lafaatii fi samii wal qunnaman. Faltaqaa wal qunname al-maa'u bishaan lameen wal qunname ka bishaan samiitii fi ka dachii walitti dhufe jechumaaf. Alaa amrin qadi qudir amrii gartee duraanuu murteeyfamte irratti jechuudha. Firdii duraanuu Rabbi biraa murteeyfamte irratti. Gaafa akkasii akkas haa tahanii duraanuu Rabbiin qaddaree murteeyse. Qaddaraa teenya ta dur dabarte irratti bishaan dachee fi samii wal qunnaman ja'a Rabbiin. Akkasi bishaan wal qunnamnaan gaa haroon guutamuu eegalte. Galaanni kanuma gaxorii haa jalaa ol guutame. Guutamiinsi kun jalaa ol ka'e. Oluma ganda isaanii seene. Gaarran isaanii marse. Mukkeen jemmi marse. Ka muka korees jala kore, ka gaara korees jala kore, hedduun gaararra ya'anii, gaarran hunda bishaan akkanuma jala ol ya'a. Alla dhufe wanni kun bishaan kun dhufe uma jedhan. Nabi Nuuhii fi warri itti amane doonii seenanii dooniin akkana gubbaarra deddeemte. Alla wanni maraataan tolche sun laalaa kunoo bishaan gubba deemti. Alla wanni sun silaa seennee ollee wayyaa waantu qabnu isnuma jedhan. Gadiis numa eegan. Alla wanni maraataan tolche sun garba gubbaa deemu jirti. Alla garbi kun nu ol dhufu jira akkam taana. Nurraa osaa nu ol hin ga'u gaariin ga'u asuma gadi dhaabbata. Kunis. Alla dhufu jira maarroo keenya akkam taana. Nadhoon isa duma alla akkam taana. Duba jedhan. Gaara gubbaa ol dhaqe boo. Gaara gondodhoo gubbaa warri bahees gaara gondodhoo akkanuma dhufee ilkee gubbaan haroon achi baleeyte haa. Shook achi nas hin jenne. Alla dhufee eessuma seennaa. Gaararraa bakka ittiin tutulluu san keessaa barbaaddatan gaara gamoo cillim godhe dhufe. Gamanaayis gamasiis dhufe cillim. Baharri karaa saqareetii ol guutamees gaara gundhoo dhufe. Kaarmaa karaa badhaadhaatii ol guutamees gaara gundhoo moggaa lameeni balalla gaddiyyi waliin guuti. Fakkeenyi akkasumaa bara. Waliin guunnaan koomee isaanii cufe, jilba gahe, mudhi gahe, uuu hin taate gaama iyyan. Iyyanii wanni fidan wayii jirti. Uuu morma gahe, uu dhumne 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 morma gahe. Haati mucaa hagguu bishaan harma gahe mucaa duraan qonye irra ka jette fuutee nama gad darbite irra baate jedhan. Dubbiin yogguu jabaatte namuu iyyata fi qabata jedhanii bara. Yogguu dubbiin jabaatte imma numa kannan mucaas. Yogguu dubbiin jabaatte. If jala darbitee irra dhaabbattee tiyyumaaniin ba'a jettee mataa ol qabatte. Afaan isii keessaa ol qabte. Isiis dhaqeetuma ukkaamse. Walumaanuu gadi moxxuq qabbana raachaa gablaa birraachaa Rabbiin itti buuse buuse. Qabbana buuseef qooqanii mire. Qooqanii abdaadanii mire? Hin qooqinaa warri qooytanii, hin booninaa warri boontanii, quxuxxurii Rabbii jala ooltanii. Isaan godhe immoo Rabbii wallahi. Oh oh oh. Faltaqal maa'u bishaan dachii fi samii wal qunname calaa amrin qadi qudira firdii duraanuu raawwatamte irratti firdii duraanuu murteeffamte irratti bishaan dachii fi samii wal qunname. Wahamalnaahu Nuuhii ni baadhanne jedha Rabbiin. Nabi Nuuhii fi warra watti amane baadhanne. Alaa dhaati alwaahin jechuun saahiba loohantaa irratti doonii saahiba loohantaatii fi wadusurin saahiba misbaaraa kan taate keessatti isa ni yaabbachiifne isa baadhanne. Doonii loohantaa fi misbaaraan walitti dhawamte keessatti isa yaabbanne isa baadhanne jedha Rabbiin. Wahamalnaahu isa baadhanne isa ol fuune alaa dhaati alwaahin doonni saahiba loohantaarraa taate keessatti isa baadhanne wadusurin saahiba mismaaraa kan taate keessatti isa baadhanne jechuu ajaa'iba. Tajrii jechuun ni deemti bi'aayuninaa harkaa teenyaa ni deemti. Tajrii bi'a'yuninaa harkaa teenyaa ni deemti harkaa teenyaa ni tika keenyaan naa harkaan anniin harkaaniin tiisee jechuudha bar bishaan gubbatti akka garagalteefi isaan waas miidhaa irra hin finne hayyee harkaa teenyaa ni bishaan gubbaa deemti yogguu deemsisuu fedhan ni deemti yogguu teessisuu fedhan ni teessi bismillaahi majreehaa wa mursaahaa inna rabbii lagafuurun rahiim akka jedhu san bismillah deemuun siitiis bismillah uma jedha. Yogguu dhaabuu deemus bismillahuma jedha. Bakkuma sana fireenni sii qabama bara. Aalama irratti hin jirtu jira doonni gaala malee waan ni yaabbatan gaalumaa jira jechuudha dura. Makiinaan xayyaarri dilli kun eessa jira ree? Doonnuma nuuhi tanarra laallatanii tolchan waa cufa eeggas booda. Hayyee tajrii bi'a'yuninaa je. Jam'ii godheeti ija tana ijoowwan tajrii ni deemti bi'a'yuninaa je. Bi'a'yuninaa jee jam'ii godhuun kuni tatbiiqan bayna al-mudaafi wal-mudaafi ilayhi. Naa sanii fi a'yuna kana wal qaxxamsiisumaafi jee malee naan damiira jam'iiti ka. Nuti innaa jaa miree Rabbi nuti yoggu jedhu san ijjinii fi nutiin sun wal qaxxamuu fi ta'ziimaaf jee malee ija tiyya ija isaatii hodduu jechuu namaan kannuu. Ijji isaa waa ijji isaa hodduu miti ijji isaa lamuma ta'uu nu garsiisa hadiisaa Qur'aana keessatti garuu laysa kamithlihi shay'unidha. Laysa kamithlihi shay'un gaaf garii walitusnaa alaa caynii jedha ija takkuma godha akkami jedha takkuma qabaa isin jedhan lakkii jinsiidha baana malee ijji waa takkaa miti ijji isaa lama ta'uu maalirraa agarre yoo jedhan hadiisuma dajjaal san irraa huu ni fudhannaa dajjaalii ijji isaa takka dhaamtuudha takka immoo bolooqa Rabbiin bolooqa hin taane jechuun san namaaf kannitii Arkaa lama qabaachuu jedhanii. Gaari duuba gaa kana keenya fakkaataa irraan fudhan. Teenya fakkaatti irraan fudhan. Teenya ta ija bishaanii ta bishaanuma irraa wali qabamte tana ta uumamte tanaa miti tan isaa tanuma isaan malte qaba. Arkaan isaa arkaa isaan malte jenneetuma jalaa galla. Fitti hin sasseenne. Fitti hin sasseeninaa bakka kana. Tajrii bi'a'yuninaa tika keenyaan arkaa teenyaa ni deemti. Jazaa'an jechuun galataaf jecha. Jazaa'an jechuun ey ughriquu jazaa'an jechuu bar. Ammasii jala darbama bakka sun. Jazaa'an ey ughriquu jazaa'an jechu. Bishaaniin dhumu bishaanin dhumuun sun bishaanin dhumuun sun galata. Ughriquu dhuman bishaanitti. Jazaa'an jechuun galataaf jecha. Ey ughriquu bishaanin dhuman jazaa'an galataaf jecha liman kaana kufir nama kaframeef namatti kaframeef galata galchuu jecha galata maali qaba intisaaran jennaan galanni galata tumsa haaya ughriquu gharqii ta'an bishaanin dhuman jazaa'an tumsaaf jecha jennaan mee jazaa'anii kanallee tumsa jala godhadhaa yaaboo jazaa'an jechuun tumsaaf jecha liman kaana kufir Namatti kaframe sanii tumsuuf jecha bishaaniin fixamanii jazaa'an jechuun tumsaaf jecha liman kaana kufir namatti kaframee tumsuufi nabiyyallaa nuuhii ka katti kaframe san namatti kaframe sanii tumsuufi namatti kaframe sunii tumsuufi bishaaniin fixamanii jechuu laal dubbiin akkasitti tolti gaa. Ughriquu bishaaniin dhuman jazaa'an tumsaaf jecha liman kaana kufir Nuuhitti kaframe sanii tumsuuf jecha bishaaniin fixamanii akkasi bareeda gaa. Gariin qaraatii immoo liman kaana kafar jetti. Jazaa'an liman kaana kafar yogguu jenne dubbiin zaahira yogguusis jazaa'an galataaf jecha bishaaniin finne liman kaana kafara nama kafreef galata galchuufi bishaaniin finne jechuu yogguus dubbiin dirre teesse. Jazaa'an liman kaana kufir gaafa inni kufiri qaraan immoo Nuuhidha. Kufiriin san namni itti kaframe san nabiyyallaa Nuuhidha. Jazaa'an yogguus maal tahe tumsuma tahe laal. Jazaa'an tumsaaf jecha ey intisaaran janiin liman kaana kufira Nuuhitti kaframee tumsuufi bishaaniin fixamanii bishaanin dhuman kaa danfatti isaan fixne jee boo Rabbi. Walaqad taraknaahaa dhugaa isiin ni dhiifne akkasii yoo katabattan bareeda gaa booda isin hin dhibdu yookaan nama lullula. Walaqad taraknaahaa doonii san ni dhiifne yogguu isheen namaa himu kana kanuma nama hin dhibne se'anii bargaa tafsiira. Yogguu isheen ni himu kanuma nama hin dhibne se'an. Yoommoo qaraasisuun si mudatte nama dhibamu nama hin dhibuu yogguu si mul'atti duuba. Saniifuu akkasi dhab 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 godhaa jala katabadhaa qalama. Booda isin garagalte. Yogguu sheeka jala ta'anii dhageeffatanii fi yoo sheekuma ibsaanii bara. Yoo qaraasise siin jaa yogguu suma sii galti duuba. Ellaa na dhibdi. Ottu ol bahii qaraasise marra yogguun isin hin jee. Armarra dhuftanii qaraasisuu yoo isin mudatte haa. Ahaa yogguusuma jettan malee. Ammoo guta isan kana kanuma sheekaa ibsa seenanii beeku. Dubbii akkas nama godha. Tajrii bi a'yuninaa harkaa teenyaa ni deemti. Doonniin sun harkaa teenyaan deemti, tika keenyaan deemti. Jazaa'aniin tumsaa jecha harraqaman. Ughriquu jazaa'an jenneen. Ughriquu bishaaniin dhuman jazaa'an tumsaaf jecha liman kaana kufira. Nuuhiitti kaframe sanii tumsuuf jecha bishaaniin fixamanii. Takkaa'u jazaa'an liman kaana kafara. Warra kafree galata galchuufi bishaaniin finne jechu. Walaqad taraknaahaa jaa duuba Rabbi dhugatti doonnii sun ni dhiifne aayatan milikeeta biyyaa haala taatee ni dhiifne jedhe. Walaqad taraknaahaa doonnii san dhiifne aayatan milikeeta haala taate gorsa haala biyyaaf taateen fahal min muddakir sa namni gorfamu hin jiruu gallaalee jechuudha. Doonnin Nabiyyallaa Nuuhi sun heddu turte, ilaa haga ummata kanaatti. Cinaan isii, baqiyyaan isii, gariin isii, hambaan isii ammallee ni jirti hamma jedhamu takkatti ammallee. Zamanuma ammaa zamana keenya kanaa hambaan isii gaafa Ameerikaan biyya Iraaq dhawee seene kana, gaafuma Saadaam ajjeesan kana, gaafanumaahu waraanni isaa dhaqe. Waan seena qabeeytii dur islaamni beeku tana ta biyya Iraaq keessa jirtu tana ni fuuna jedhaniiti gaararra ba'anii shoshorrooysan jedhan. Waa itti hidhanii kana yeekkisan jedhan. Fuuneeti Ameerikaa galchina jedhanii fuudhallee numa jedhan ammoo waan sun bakki kaaya'uu fuudhallee numa jedhan. Qaallichi badaadha. Eenyu jira isa gaafas? Obaamaa hin boo Obaamaa duratti. Eenyu isa? Joorji isa? Joorji Buusha. Joorji W. Bush isaa barqa gaafasii. Isa suni gaara juudiyyii irra bahee hirkisaa jedhanii Allahu alam beekiqati haga ammaa irra namuma dhaqee beeka. Isiin hafteetuma jirti hambaansi lohaantaaleen sii ta walitti dhadhawaa gariin illee yoo nyaadhamtee qottooyte gariin sii haftee jedha. Abbummaan hadaa'iqu rooyi warri haan sheemaa maxaminuu akkasuma jedha. Hafte ilaa amma awwala ummata kanaa haftellee ja'ame ammoo ilaa yawminaa haadattis hafte ni ja'ama jedhe. Ilaa amma guyyaa keenyaa kana numa jirti ja'ama jedhe. Numa jirti. Hambaan siin dhumne. Walaqad taraknaaha jee Rabbiin nuyi. Ganaallee wanni sun dhumtee hin dhabamtu wanni sun. Walaqad taraknaaha aayatan waan Rabbiin jee. Milikkeetaa fi gorsa akka biyyaa taatuuf hambifne waan suni akka nyaadhamtee hin dhumne akka riirmi nyaatee hin finne isii hambifnee isii dhiifnee jee. Maal? Ee, waddeessa irraa tolche, waddeessi immaas jabaa ta'uu nama agarsiisa jedha. Hulaa waddeessaa namni waddeessa irraa hulaa tolfatullee hulaa waddeessaa jabduu ta'uu nama agarsiisa. Dhiitichaanillee cabsuu hin danda'an. Hulaa sibiilaa kana dhiinnaan ni facaafta. Waddeessa abbaan fedhe dhiitee caccabsuu hin dandeessu. Amma fedhe ispoortii qabaadhu. Hanga kee fedhe jajjabaa ta'e. Hoo mana gombisaa ijaaraniis fooqii. Fooqii yoo ijaaran waddeessa godhanii gubbaarra simintoo fi dhagaa fi simintoo fi kana goonaan hin tuqamu waddeessi useetuma jala ta'a. Mukni biraa hoggu xiqqo ture ni shiiraawa. San booda ni caba, riirmaan nyaata, maal maal taha. Amma fedhan dawaa itti godhan hin turu wanni biraa. Waddeessi immoo mukni biraa hundinuu jaldeessa. Yoo mukaati yoo mukni waddeessa ijee bara. Yoo mukaati mukni waddeessuma waddeessa malee ammoo kun jaldeessuma jee. Yoo mukaati mukni waddeessa waddeessa malee ammoo kun jaldeessa jee. Sheetiyya tokko jee kan fooqii akkasitti tolche. Waddeessa malee waan biraa hundaan godheetu hundi caccabtee rimmuma jaafa. Waddeessa jennii waddeessaan goonaan zik jeetuma taa'e qaba. Boo waddeessa malee amma kun jaldeessaa baqaariitu jee. Akkasii waddeessa irraa tolche ilaa yoominaa haadatti haftee jaanii bar. Ilaa hamma guyyaa irraa numa jirti. Walaqad taraknaahaa dhugaa isiini hambifne ni dhiifne. Aayatan milikkeetaa gorsa haala taateen. Fahal min muddakirin sakatti gorfamu waan jiru. Aboo namni jabeenya dandeettii Rabbii gallaalee gorfamee Muhammaditti amanu hin jiru san amantanii jaan. Fakayfa kaana cadaabii wa nudur akkam ta'e cadaabaa diinninni kiyya akkamire bakka harkate moo irraa oolere hayye akkattiin qabbaneessere hayye dawaa harkatanii mire jechuu bar. Fakayfa kaana cadaabii wa nudur akkam ta'ere cadaabaa fi diinninni kiyya hayyere bakka harkateemi allawaa bakka harkatee jechuu. Walaqad yassarna alqur'aana dhugatti qur'aana ni laaffifne lizzikri gorsaaf ni laaffifne fahal min muddakir sa kan itti gorfamu waan jiruuhi. Walaqad yassarna alqur'aana lizzikriin kuni lilhifzi walmaw'izati jedhanii hifziifis gorsaafis qur'aana laaffifne fahal min muddakirin ka qur'aana haffazee itti gorfamu isin keessa waan jiruuhi yaa jammaato. Fahal min muddakirin haafizul qur'aan hin jiru ka qur'aana haffazu waan jiru ni jira jaa ni jirra jaa ni jirra yaa rabbi itti gorfamna. Fahal min muddakirin yogguu rabbiin akka gaafii san godhe yaa rabbi nuti kunoo si dhugoomsine jechuun gaarii bara. Fabi'ayyi aalaa'i rabbikumaa tukadhibaan hoggu jedhe walaa bishay'in min ni'amika rabbanaa nukadhibu falakal hamdu jechuu gaarii. Alaysa Allahu bi'ahkamil haakimiina hoggu jedhe balaa wa ana alaa dhaalika mina shaahidiina jechuun gaarii. Alaysa dhaalika biqaadirin alaa an yuhyiya al-mawta hoggu jedhe subhaanaka fa balaa jawaaba godhu. Fahal min muddakirin sakatti gorfamu waan jiru hoggu jedhe yaa rabbi ni jirra ni gorfamna jenna. Jirtu jirra jechuudha. Fahal min muddakirin ikkoo jennaan tukkoo jedha. Jirtu jennaan jirra. Ikkoo jennaan tukkoo jedha. Akkasiin godhe gaaf tokko. Ikkoo hin jeen tukkoo jedha. Akka tolti jettu saniif. Ikkoo afaan aniiti bara afaan Keeniyaati. Biyya Keeniyaatti jirtu jechuun maal jechuudhaan jeen. Ikkoo jechuu jedha. Jirre jechuun hin jeen tokko jechuu jedha. Ikkoo jennaan tokko jedhanii koflan isaanis. Jirtu jennaan jirre jedha baas. Wal fakkaatti raawwatu. Fahal min muddakirin ka gorfamu waan jiru rabbiin jee ni jirre jennaan. Kuffaaronni nu isaan jirus. Fahal min muddakirin ka quraana itti gorfamu waan jiru ka quraanaan gorfamu hin jirtanii boo yaa rabbi ittiin gorfamtanii itti gorfamaa jechuu bara. Ni gorfamna yaa rabbii keenya saka quraana haffadu waan jiru isin keessa ni jirra kunoo yaa ni jirra ni jirra ni jirra yaa rabbii keenya ni haffadnaasi itti gorfamnaasi itti dalaynaasi amma dandeenyu naa itti dalayna. Mee hafidul quraana isin keessa harka baasa. Namni quraana haffadu hafidul quraana daddafa. Kan quraana 30 hifzii qabu. Cee wal qixallee haa ta'uu fedhe nisfiillee. Nisfuma isaatu haa hifzii qabu mee harka baasaa. Harka baasaa. Raasa yaadda. Isa qofa hafiza isa isin keessa. Luqmaan tokkos bara hafiza Luqmaan luqum hin dhufne luqum. Luququm sunis hafiza bara. Shahaada qabaa waraqaa. Haya isin kun ammoo quraana hifziin qabdalla. Nuti salafa karaa salafaa jirre yoo jettan karaa salafaa sun irra jirre yoo jettan salafni warra quraanaa hifzii godhu. Haafizul quraanoota. Haafiza hadiisaatiis akkas quraana hifzii godha. Nu ahlu sunna wal jamaa yogguu jenne ahlu sunna wal jamaan warra akkasitti itti yaaddaa'u quraanaaf ni yaaddaa'u. Darasaan ammoo quraanaaf hin yaaddoytu natti. Quraanaaf amma yaaddaa'uun haftee jirti. Akkasuma dhugamu kijiba. Kitaaba irrattuu bilcheeffachuunis laaffattee jirti. Hifzii isaatiin yaaduunis laaffattee jirti. Markaza tokko tokko kan hifziitii jira malee. Akkas hin ta'ina. Akkanuma tafsiira qaraa hifzii godha. Sumuunumaa irra qaraatan kana hifzii godhaa yoo qaraatan hifziin nama hin dhibdu beeka. Akkas ta'a. كذبت عاد جاء أجد من مرة. الله سبحانه وتعالى أعلم وعلمه أكمل وأتم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ور قرآن الدلب رب نهاور، ور قرآن نغسين رب نهاور، عالم ربي سناور، عاقل ربي سناور، درسا شيخ جالتي سناور، خرم مريس ربي سنقولين، gaffa qoteessa Rabbi isin godhin. Nama gaffaa maasaa godhe Rabbi isin haa godhu. Nama gaffaa maaseeyse Rabbi isin haa godhu. Maasaa qarxaa nutti hin godhin. Ilma abbaa nutti hin godhin. Jaartii jaarsa nutti hin godhin. Darasaa sheeka nutti hin godhin. Darasaa sheeka nutti hin godhin jechuun fuute sheeka ta'in jechuun bara. Osuma darasummaa keessa jirtu ta sheekarra if guddiftu Rabbi nu hin godhin jechuun. Ta adaba dhabdee jechuu kiyya bara. Darasaa adaba dhabdu Rabbi nun godhin. Nagaya nu haa godhu. Wasaa nurra haa qabu. Waan nu qadeessaa nurra haa qabu. Waan nu shaakalaa, waan nu aachisa, waan nu yaachisa hunda Rabbi nurra haa qabu. Yaa Rabbi amiin. Yaa Rabbi heewasaa. Yaa Rabbi heewasaa. Yaa Rabbi heewasaa. Yaa Rabbi nurraa qabi. Yaa Rabbi heewasaa. Narraa qabi. Yaa Rabbi narraa. Yaa Rabbi narraa. Yaa Rabbi narraa qabi. Yaa Rabbi darasaa irraa hizba. Anaa isin irra hedduu heewasamu jira. Heewasaa mana keessaa takka. Yaa Rabbi heewasaa narraa qabi. Amiin naa jaa. Yaa Rabbi heewasaa narraa qabi. Yaa Rabbi heewasaa narraa qabi. Heewasaa mana keessaa. Heewasaa shayxaana. Heewasaa budaa. Heewasaa sihirii. Heewasaa dhukkubaa. Yaa Rabbi narraa qabi. Darasaa irraa ees qabi. Yaa Rabbi nurraa qabi. Yaa Rabbi nurraa qabi. Dhukkuba mana keessa. Dhukkuba haadha mana. Dhukkuba haaskaa. Yaa Rabbi nurraa qabi. Dandeeyifummaa. Yaa Rabbi nurraa qabi. Yaa Rabbi heewasaa. Yaa Rabbi heewasaa di. Yaa Rabbi qacam godhi. Yaa Rabbi qasham godhi. Yaa Rabbi dhabama godhi. Nagee waliin nu haa dhaabu. Gammachuu waliin nu haa dhaabu. Mirqaana waliin nu haa dhaabu. Kuma ganamuu mirqaanaan qaraanu kana waliin nu haa dhaabu. Kuma mirqaanaan qaraanii mire mirqaanuma kana waliin nu haa dhaabu. Yaa Rabbi waliin nu dhaabi. Yaa Rabbi qadaa nurraa dhaabi. Yaa Rabbi qadaa nurraa qabi. Nu qadeessin. Nu yaachisin. Nu niraarsin. Yaa Rabbi amiin. Dhukkubaan mana hakimaan nun deemsisin. Mana hakimaan nun deemsisin. Yaa Rabbi diin kee jala jirra. Diin kee keessa jirra. Yaa Rabbi Quraana kee dawaa nu godhi. Yaa Rabbi kalaama kee dawaa nu godhi. Yaa Rabbi dawaa dhukkubaa nu godhi. Yaa Rabbi kayyaadaa dawaa nu godhi. Ka hiraariif dawaa nu godhi. Ka haasidaa dawaa nu godhi. Kan siirii dawaa nu godhi. Yaa Rabbi dallee nu godhi. Dallee balaa yaa Rabbi nu godhi. Balaarraa dallee diinuma kan kee kana yaa Rabbi dallee nu godhi. Yaa Rabbi hijaara nu godhi. Hijaara gaddaafaa hundaa yaa Rabbi nu godhi. Oduun hijaara qabdu manni dallee qabu wayii hattuun seenti. Akkasitti dallee nu haa godhu. Dallee Qur'aanuma kana dallee nu godhe dhukkubaas achi achi Rabbi nurraa hambi. Yaa Rabbi amiin. Yaa Rabbi amiin. Darasaa qoma ilmii guutu. Jecha rizqii guutu. Qoma ilmii guutu. Qoma ilmii. Allah qoma ilmii. Allah darasaa qoma ilmii. Allah qoma bal'oo. Allah qoma babal'oo. Yaa Rabbi sammuu kompiitara. Kan dhageenye kan irraanfanne. Kan dhagayan jabeeffachuu. Kan hin beekne itti dabalachuu. Kan beekan gattaa'u. Kan hin beekne itti as jaa'u. Allah yaa Rabbi kanniif. Darasaa tiyyaa kan. Darasoota hundaa kan. Darasaa qoma ilmii. Keesha maallaqa. Qomti ilmii. Keeshi maallaqa. Allah yaa Rabbi naa godhi. Yaa Rabbi nuu godhi. Yaa Rabbi naa godhi. Maallaqa kana man shaaqalle. Maallaqa diin irraan shaaqalle. Yaa Rabbi kanni. Yaa Rabbi kanni. Warra isaaniitii kan. Irraa kanni. Itti guuri. Irraa guuri. Aamiin. Maammeefis kan. Yaa Rabbi maammeefis kan. Yaa Rabbi amiiraafis kan. Yaa Rabbi amiiraafis kan. Haafizaafis kan. Haafizul Quraaniifis kan. Yaa Rabbi kan mana hin qabne mana kanni. Yaa Rabbi manatti ijaari. Yaa Rabbi karaa keessaa baasi. Yaa Rabbi deeraan tee bal'o. Qabeenyi kee bal'a. Harki kee bal'a. Akka feete kennita. Yaa Rabbi biraan nun cinqin. Mana kiraa keessatti nama hin cinqin. Mana kiraa keessatti amiira hin cinqin. Mana kiraa keessatti islaama hin cinqin. Yaa Rabbi mana isaanii. Dhibbaan. Aamiin. Allah yaa Rabbi dheeraan tee bal'o. Aamiin. Taaddasattuu numa kannita. Aamiin. Indaalattuu numa kannita. Aamiin. Tafarrattiin numa kannita. Aamiin. Makiinaa babbareedduu yaa yaafta. Aamiin. Yaa Rabbi ulamaa'ii sitti kakkanna. Aamiin. Yaa Rabbi warra diinii sitti kanna. Aamiin. Yaa Rabbi jajallattuu kannite. Aamiin. Yaa Rabbi qooqattiin nuu kanna. Aamiin. Yaa Rabbi nuttiis kanna. Aamiin. Yaa Rabbi nuttiis kanna. Aamiin. Jarasaan makiinaa siitiin haa qaraatu. Aamiin. Jarasaan makiinaa siitiin haa bobba'a. Aamiin. Makiinaa keessaniin shirshiraa jette. Aamiin. Ulamaan makiinaa siitiin haa qaraasu. Aamiin. Makiinaa siitiin haa kababba. Aamiin. Yaa Rabbi nuu ta'i. Aamiin. Yaa Rabbi nuu ta'i. Aamiin. Yaa Rabbi nuu ta'i. Aamiin. Qaamaa qalbii Rabbitti ol jitaa. Aamiin. Yaa Rabbi nuu ta'i. Aamiin. Yaa Rabbi nuu ta'i. Aamiin. Yaa Rabbi ka abaluu taatetti. Aamiin. Yaa Rabbi nuufis ta'i. Aamiin. Yaa Rabbi irraa nu ol baas. Aamiin. Keessaa nu ol baas. Aamiin. Hiyyuma keessa. Aamiin. Faqiirummaa keessa. Aamiin. Dhaba keessa. Aamiin. Harka namaa qajeelurra. Aamiin. Yaa Rabbi ol nu baas. Aamiin. Yaa Rabbi ol nu baas. Aamiin. Yaa Rabbi harki kee bal'a. Aamiin. Akka feete kennite. Aamiin. Yaa Rabbi nuu toli. Aamiin. Nu araarami. Aamiin. Nu araarami. Aamiin. Yaa Rabbi nu milkeessi. Aamiin. Yaa Rabbi nu araarami. Aamiin. Yaa Rabbi nu milkeessi. Aamiin. Milkii diinii duniyaa. Aamiin. Addunyaa fi akhiraa. Aamiin. Yaa Rabbi nu kan. Aamiin. Yaa Rabbi naa kan. Aamiin. Garasaati yaa kan. Aamiin. Hundaafis kan. Aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Aamiin. Ha qaariyaa hin qabne qaariyaa gaarii. Aamiin. Rabbi sitti haa kan. Aamiin. Ha qabdu si haa dhiisu. Aamiin. Qaariyaa tee si haa dhiisu. Aamiin. آمين آمين آمين. آمين آمين آمين. آمين آمين آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.